Rankuta kami furu barbad. Ya bos lana amit jaya arsin toga siyam tulle isin sinjette khabajara gabdi si sinjettu isin sinjettu Anda ni cuma ilahnya. Okay, jangan sini kebaju barbada itu isin tadinya tu arti furu barbada itu. Arsin furu barbad gabbara kanatti ko sodaadde malee gabbara waan fedhe jechi abbaa jaalle kireessu isaan fuudheetiin si jalaan deemanii amalli isaanii maaliif na tole ni beekta si heeruman si jalaan deeman hoggaa alaalaa si hamtu buusii isin hin jettu isin kaa buna dhaabdus isin jetti laa nama tokko dummeessi abbaa Muhammad isin jetti ammallee. Abbaa Muhammad jettee bakkanuma asuma ilman harkatiin kana maqaa guddaan si hamte kabajaa si gooti nama keessatti illee. Osoo ribarraan keen marqaa hojjettee fiddi. Marqaa hojjettee fiddi. Bakka gabbara waan akka kafaltu anas itti fuudhe. Ishi natti fuudhe was. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar akkam nagaa fayyaa gaarii jirtu nagumaa nagaa keessanii kan nyaatan dhadhaadhaa baga nagaa taatanii baga nagaa jiraattanii yooyyaa isin hin jennee jira jirtu nagaa keessanii baga jiraattanii indee namni arrabsan maal godheen arrabsanii maal balleessee fakkeenyaaf wallahi ani wanni balleessita kalleen hin jirtu basanii homa argeerraa hin jiraa mire baqa video laalee achi laalee dubbise irraa isinii sagalee isinii video irratti hojjadhee jechaadha. Yoo haadha faaxillee taate haati faaxillee hunoo ragaa wajjin as ba'ee dubbichi in jaalataa yoo rabbi jedhe sargii keenya irratti yeroo gabaabaa keessatti nu eeggadhaa jedhanii inna ani mana aaxaffaawu. Ani maal balleessee narratti duultanii isinin jedhe mee anummaani maal balleessee maal godhee ka akkasitti narratti roorristanii ara taawuu gifee hunubbaachuu alaatsiyaati hunubbaachuu ayyee erga kana jedhee geessan booda mucaan kun araadaarra booda Harargee na fakkaate durba Arsii malee hin fuudhu jedhe. Maaliif durba Arsii filattee durbi biraatu guutee jennaan lakkii Arsii wayyaa jedhe. Maaliif Arsii wayyaa jennaanini Arsii yoo isin yaamtu isin jetteen nama yaamti nama kabajjii argitanii dubartiin Arsii akkam akka cimtuu taate akkam akka kabajaa itti qabdu nama biraa. Kanaafuu an Arsii malee hin barbaadu jedhe. Yaa subhaanallah. Arsii malee hin barbaadu jedhe na ajaa'ibsi dasni jedhe. Arsii malee hin barbaadu jedhe. Asliin immoo Dr. Arsiliin anatu sitti fuudha abshir jedhe ilaali. Abshir anatu sitti fuudha. Anatu siifida intala Arsiidha jedheeni hinayinaka waan Dr. Asliin itti fidan hin xabbiqaallen badamba adirgan hin xabbiqaallen isiniin jedha asumaanuu biliiwwan kiyya wallaahi qaldii malee maashaallah tabaarakallah irraa jedheera. Maaliif jennaanini namni tokko dubartii yoo laallatu dubartii akkanumatti dubartooma taatee fi dubartii sana hin fuudhanii garuu namni gariin immootu subhaanallah baqaa kana maqeequu barbaadu hin jiraa ka waan arge namaan jedhu barbaadu hin jiraa. Ani maaliif akka ta'e hin beeku wallaahi baqaa huma barbaadan namaan jedhu barbaadanii subhaanallah ani maaliif illee akka ta'e hin beeku garuu kun hin barbaachisu. Namni tokko erga nama ta'ee bakka hamma tokko yaani namummaa namaa kana kabajuun barbaachisaadha. Isaniituma akkuma haywaanaa kana jecha jiraachuun gaarii miti. Addunyaa kanarratti illee hamma fedhan feemasii ta'anis hamma fedhan feemasanis hamma fedhan jiraatanis
deemuun hin oolu jecha addunyaa kanarraa. Olus barartuu gadis barartuu allaattii duutii lafaa jedhani. Isaan hamma fedhellee nu feemasiidhaan nu beekamtii qabna jedhanii asis utaalan achis utaalanii dhumni isaanii du'a jechuudha. Mee seenaa wayii isinitti himaa. Namticha mootii tokkotu boonaa jechaadha. Boonaa qabrar jedhaa. Boonaa huccuu addisii kan uffatee gadi ba'ee namicha diin irratti cimaa tokko wal arganii yaa namichaa jedheen. Yaa namichaa boonuu kana dhiisii hin booninii tasgabbaa'ii jedheen. Tasgabbaa'ii deemsa kana sirreeffadhuu jennaan. Maal jedheerre mootummichi suni na beeytee dura jedheen. Eeyyeen si beekeera inni akka taate jedheen namichi. Tokkoffaatti jedheeni nama har'a addunyaarra jiraate tokkoffaatti jedheen nama homarraan argamne jedheen nama bishaan xulirraa bahee argame jedheen. Lammaffaatti nama boru du'u jedheen. Nama addunyaarra alattuuli jiraatu miti nama boru du'u jedheen. Sadaffaan immootu nama garaa keessatti xurii baadhatee deemu jedheen. Kana jedheen kana ala wanni biraan jira jedheeni achi namichi rifatee deemsa isaa sirreeffate jechaadha. Ka'uudraa of jajaa deemu. Argitanii nuyi jechuun kanuma kalaas. Tokkoffaan nu hundu nama du'u jechaadha. Addunyaa kanarra hin jiraannu. Nu hundi keenyayyuu ni godaanna addunyaa kanarraa gaafa rabbiin jedhee jecha. Kanumaafuu hoo hanguma godaannuufuu hoo maaliif waan arginetti bobbaana? Maaliif waan argine waan maqaa keenya balleessa? Waan maatii keenya balleessa? Maaliif hojjanna? Barbaachisu kun wallahi barbaachisu baqa waa tokko hojjette taananiin waan gaarii waan kabajaa sitti godhu waan kabajaa warratti godhu hojjechuun bareeda. Hamma fedhanii TikTok irratti femmasanis hamma fedhan FB irratti femmanis hamma bakka fedhanitti femmasanis femmasuun tun nama wajjin akiraa qabrii gadi seentu addunyaa irratti hafti. Kanaafuu obboleewwan kiyyaa wallahi of eegaa.